osoo gara islaamummaan dhufin dura gara Islamic House website jawsan deemte achirraa dubbisuu turte achi booda gara gartee tafsiira quraanaa dubbisuu kanatti dhufte kana hunda adeemsa deemaa jirtu kana hunda keessatti osoo islaamummaan qeebelin dura ila ammatti ila sadarkaa kanatti islaamummaan qeebelisa gara islaamummaa gara amantii islaamaa dhufuun dura dha'e tole gaafilee yeroo amantaa san kee amantaan san qaalluu naan jettee ture isaa miningi isaa sirriitti namoonni akka hubataniif fakkeenyaa fi afaan oromooti qaalluu gisee jannu biratti amma qaallicha nama akka sheekaa yookaan nama akkasiiti loqonni wal dhaba waan ta'eef biriif godhe jecha kana amantii san sirriitti ibsii fi amantii san keessatti wantoonni gaafii akkaan sitti haa ture yeroo dubbiftuu kana keessatti si deebi'aa dhufe. Okay, baay'ee gaariidha. Amantii qaalluu jechuun duraan qaalluu jedhama dhawaata boodaan waaqeffataa waan jedhamu irraa dirive godhame malee kanarra waaqeffataa jedhanii waaman amantii qaalluuti. Amantii qaalluu yookiin duudhaa jedhama. Maybe kitaaba seenaa irratti kanaan dura argitanii ta'uu ni danda'a. Amantii qaalluu jedhama. Qaalluu jechuun namicha akka beekaatti lakkaa'amu yookiin immoo kan waa waaqayyo irraa argaa jedhamee itti amanamuutu jira. Normally ani abbaan koo abbaa qaalluu jedhama ture. Sumbooda irraa erganni lubbuudhaan amma hin jiru sumbooda obboleessa abbaa kootiitti darbee jechuudha. Inni hawaasa keessatti isa dura namni eebbisu, isa dura illee namni deemu, isa dura namni malkaan dhaqu. Akkasidha jechuudha. Relation yookiin immoo hariiroo waaqayyo waliin qabaa jedhamee yaadama akkasitti. Inni pointii yookiin immoo isaanirraa wanti ani fudhadhee yoo jiraate gurraacha garaa garbaa tokkicha maqaa dhibbaa jedhanii waan kadhataniitu jira yeroo kadhatan. Dhugaa. Tokkicha maqaan dhibbaa kan jedhu san waaqa akka ta'e ani giraajuwaalii ofii koo wantoota dubbisaa turerraa attribuutii yookiin immoo maqaa rabbiin ittiin waamamu hedduu akka ta'anii hubadheen riyaalitii isa dhugummaasaa jirurraa jechuudha. Kanaatiifuu akka ilaalcha uummata saniitti illee waaqayyo hin dhaluu hin dhalchuuni jedhan. Wantoota nuti goonu kana godhuurraa bilisaa jedhan. Amantii sanii sun duudhaa jedhama. Qaalluu jechuun beekaadha. Akka beekaatti ni lakkaa'ama. Beekaa isa akka kallattii biraa uummanni gara bahaa beekuu osoo hin taane nama waa argaa jedhamudha qaalluu jechuun. Riileeshinii yookiin immoo hariiroo namootaa fi waaqayyo gidduu jiru cimsaa jedhamee nama yaadamudha. Amantii qaalluu jechuun akkas. Tole. Erga sadarkaa kitaaba dubbisuudha gara websaayitii irraa tafsiiraa dubbisuudha dhuftee akkamiin islaamummaa yoo akkamiin qeebalte yeroo hangam qeebalte erga hangam takka hubannaa fudhattee booda islaamummaa san qeebalte. Okay, waggaa 3 oliif dubbiseeraan. Osoo islaamummaatti hin dhufin dura. Osoo islaamummaatti hin dhufin waggaa 3 oliif. Turtii yuunivarsiitii keessa turte sana keessatti yeroo hunda dubbisuun dabarte immoo eegachii baate gara islaamaa kan dhufte. Nan dubbisaan ture yeroo dhuman yuunivarsiitii keessa ture illee dubbisaan ture. Sumboodaas ani xiqqoo sababa dhukkubbiitii yuunivarsiitii keessa tureen ture. Ergan yuunivarsiitii irraa goola beellee dubbisaatiin ture. Laagii godheetiin ture ani sababa gamoo afuraffaarraa kufeetiin ture ani bara 2006 bara dubbiin yuunivarsiitiilee garaagaraa irra ture. Turtiilee gaappiin argadhe sanitti ani wantoota garaagaraa riifer godha yookiin dubbisaan ture. Even yeroon ciisaa turetti illee. Oh, mashallah. Okay. Shaada gizee deebitu yoo eenyurra deebitee akkamiin yaani miirri yeroo san ture maal fakkaata? Miirri yeroo shaadaa san qabattu maal fakkaata?
miirri yeroon shaadaa qabadde baay'ee natti tole miirri gammachuu amma hagana hin jedhamne natti dhaga'ameera. Maaliif dhugaan akka dura waaniin duraan beekuu fi dhugaan arge garaagarummaan achi keessatti arge baay'ee na gammachiise. Sun baay'ee na gammachiiseera. Wanti na yaaddessisaa ture tokko immoo ni ture. Maali ilaalcha hawaasni ani keessatti ganaa deebi'uuf jiru sun anatti yaaddoo guddaa ture. Maaliif deebi'ee isaan keessan jiraadha. Ilaalchuma amantii islaamaatiif qaban islaama akka kakaatti fayyadama namni nu bira jiru. Islaamaaf kiristaana yoo jedhan kakaa isa dhumaati inni kun. Bakka du'e irraa namallee namni ol kaasu hin jiru jechuudha. Saniitiif hawaasa sun keessatti deebi'een akkamittan jiraadhaa kan jedhutu waa natti uumeera ture. Alhamdulillah waggoota 3-4 akkas ta'aniif an dhokadheetiin sodaataa ture. Bosona keessa akkaan deeme. Saniitu yaaddoo natti ta'aa tureen yeroon shaadaa qabadde gara dhugaa sunii dhufuun koo baay'ee na gammachiiseera. Gammachuu haganan jedhamne natti dhaga'amaa ture. Even jechaan ibsamuun gammachuu hin danda'amne. Hawaasni ati keessa jiraattu akka reefu jalqaba irratti seensara tuutee turte islaamik foobiyaa jira. Faamiliin haadha abbaan ati irraa dhalatte hawaasni ati wajji jiraattu hiriyaan ati waliin jiraachaa turte hundinuu namatti jijjiirama. Miira san akkamiin to'atte? Maaltu si mudate? Mudannoon jiru maal fakkaata? Miira sayyuu akkamiin to'atte? Lachuutu walirratti akkasitti. Alhamdulillah. Ani dhugaa dubbachuuf isaanitti osoo himiin yeroo dheeraafan ture. Akkuma isiniin jedhe waggaa 3 oliif osoo islaama ta'uu koo ittiin himiin hin jiraadne. Maaliif hawaasa sun achi keessa jiraachuun ni ulfaata. Even meeshaa namni islaamaa itti nyaatetti namni hin nyaatu. Hoteelallee dhaqxanii namni naman keessummeessu jechuudha. Waan maallaqa keessanii fayyadamtan. Ilaalcha hawaasa akkanaa qabu keessatti ani expose of hin gooneen alhamdulillah rabbiin na gargaare moor sanirrayyuu immoo ani haalaan barachuun qaba daraan kanarra barachuun qaba hamma sanitti ani hawaasa kana keessatti gadi of hin baasu yoonan baradhee haalaan barnoota gahaa argadhe haalaan gadi dhaabbadhee uummata kana ittuu dhugaa jiru himuu nan danda'a waan ta'eef hamma kanatti ani uummata kanatti hin dubbadhu jedhee hin himneewu saniifuu alhamdulillah namoonni na ooduu wantoota akkanaarraa kan hafe waan kanarraa daraan yaaddessaa waan na dhaqqabeen jiru alhamdulillah. Maashaallah. Barnoota itti buutee turte atuu barnootaan gara amantii islaamaa eega dhufte barnootaanis akka deemte akkasuma ragaa viidiyooleen na bira jira sadarkaa baratuu bira kuttee barsiisuu waa hedduu tarkaanfattee turte. Mee barnoota yoo akkamiin baratte? Osoo achiin seenne dura barnoota akkamiin baratte? Maaliif ragaalee viidiyoodhaan deeggaraman sirrii qabatamaatu na bira jira. Akka ati baratte illee santu nagarsiisa. Barattoota mataa keetii qabde hunda guruu baadde akkasuma mee? Sirriidha. Kanaafuu mee haalli barnootaa maal fakkaata ture? Okay. Baay'ee gaariidha. Ani gara Islaaminaa erga dhufee barachuun qaba haalaan barachuun qaba jedhee quraana qara'uu naannoodhuma yuunivarsiitiin ani baradhee koyyeeffachee bakka jedhamutti Oromoota naannoo Sumaaleerraa buqqaanii dhufanitu ture. Isaan bira dhaqee ani akkasittiin gara amantii Islaamaa dhufee barachuun barbaadan jedheeni. Sun booda Sheek Jamaal an jedhamu tokkotu jira. Inniin Jaafar Toofiq nama jedhamu waliin wal quunnamsiise haalaan tajwiidaan illee quraana akkan qara'u na taasisanii anis fedhii guddaan qaba ture yeroo saniif quraana barachuudhaaf kaka'umsa guddaatu na keessa ture isaan biratti baradhee jechuudha. Asumaan isaaniin rabbi umurii isaanii haa dheeressu irra caalaan keessan warreen kitaaba rabbii baratanii kaanii barsiisanii jedhan ergamaa rabbii sallallahu alaihi wasallam. Rabbiin sawaabaan ani quraana yeroo harfii tokko qara'ee isaaniis anas warra itti rabbiirraa miindaa isaa argate nu haa taasisu. Ammallee ani barachaa tan jira. Kanaatiif haala kanaatiin quraana baradhee jechuu barbaadeeti. Ammallee barachaa tan jira. Allahu Akbar. Thank you, Habibi.
faamilii tee keessa gara barnootaatii fi jireenya as aanutti dhufnaa reefu gaaffii takkaan si gaafadhe gaaffii san sirriitti naan deebine tarii na jala dabartee hawaasni illee naa dhaga'u chaalenjii yeroo islaamummaatti dhuftee san waa hedduu nama mudata akkasiimi hin himnee naan jette osoo hin himin dhoo isaadhaan waan san qaqqabdee bira qottee alhamdulillaahi faamilii keessaa warkoon wanti gaaffiin garagaraa wanti sitti dhiyaatee jira dhiibbaan sirratti dhufee jira faamilii haa ta'u. Okay, baay'ee gaarii dhiibbaan narra dhufee hin jiru ani durummaan islaama ta'uu kootiin dura mudawwara uffadheen deemaa ture achuma ganda keessatti. Osuma ganaa san duraa osuma islaaman ta'ine saniitiifuu ani gaafan islaama ta'e illee waan irratti salaatan gaafan qabee galee akkan ani islaama ta'e irratti hin barre isaan illee nasiin gaafan boodarraa obboleessa koo tokkootu kanan irratti xiqqaatu jira islaama akka taate illee si dhageenye maqaan kee eenyudha naan jedhee na gaafate. Tole. Sun booda maqaan koo Muhammad Amin jedhamaa itti himnaaniin haa ta'u maqaa keellee rakkoon qabu baga jijjiirte maqaa abbaa kee jijjiirte jedheetiin na gaafate innillee kana dabarsee nama kaan ittiin himne alhamdulillah. Maashaallah. Turtii muraasa booda tokkolleen ilmi adeera koo ilma obboleessa abbaa kooti kan gara amantii islaamaa dhufee ni jira jechuudha. Alhamdulillah. Maatii tee keessaa namni kabiraa namni qabatanii jira? Namni tokko jira. Tole. Efa barattee gara barsiisutti gara asin seenuun dura namni ati faamilii keessaa haa ta'u hiriyoota haa ta'u hawaasa haa ta'u daawaa itti godhuudhaan gara islaamummaa ati yaamti jira. Baay'ee gaariidha ustaaz. Ani keessaa erga waggaa sadiitii asii gaafa ganda gale namoota amantii keessaa amantii pirootestaantii warreen hordofan paasteroota achi jiran waliin yeroo hundumaa haasaa isaa waliin hin godhaa. Boodarra na waliin haasa'uu ni didan ni dhiisan na waliin haasa'an. Waamuu qofa osoo hin taane jechuudha. Karaa nagaa ta'eetiin jechoota laafaadhaan dhugaan ani hubadhee dhugaa baayibilii yookiin immoo wangeeluma keessa jiru irraatiin yeroo hedduu bakkan argetti naman argetti nan hima. Even waan kanallee dhiisu ammanaan jedhaniitti jechuudha. Karaa barreeffamoota garagaraan namoota irraa argadheetiin illee asumaan ustaaz Abbaa Caalii yookiin immoo ustaaz Muhammadiin galatoonfachuun barbaada. Barreeffamoota garagaraa hedduu naa kennanii naannoo sunitti dhaqee akka rabsuuf waan na deeggaranii turanii. Karaa naa danda'ame hundaatiin daawaa godhuu karaa dhugaa karaa qajeelaa kanatti nama waamuu dhiiseetiin hin beeku takkaallee. Even tiraanispoortii yeroon karaa deemullee. Tole. Barnoota ustaazota amaree bultana ustaazota irra baratteellee nu himtee jirta. Hangiin baradhe kana keessatti rabbiin akka ajrii isaaniif illee du'aa godhuu turte. Haalli ati barattee barsiisuu haala kamiin gara barsiisuudhaa seemte. Barnootaaf haali isin mijaa'eeti hawaasni naannoo san jiru kan gartee baay'inaan amantii islaamaa fudhatee miti akka himtan jetti sanitti jijjiiramaatu jiramoo haala kamiin gara barsiisuutti seente. Haalli itti baruu fi barsiisuu naannoo sanii maal fakkaata? Okay, baay'ee gaariidha. Ji'oota 5 darbee keessatti manni maree dhimma islaamummaa aanaa san irratti hundeeffame yeroo jalqabaatiif gaafa achitti hundeeffamu masjiin illee bitame namni achitti dhaqee even azaana baasullee hin jiru mucaan achi jiru tokko filaashii irratti sagalee azaanaa waraabanii hamma azaanamee xumurutti filaashii san itti kaa'a yeroo azaanni xumurame irraa buqqisaa akkasittiin achii tajaajilamaa turani. Ani naannoo sun dhaqeetiin maaliifiin dhaqeen hamma rabbiin na laaffise hamma rabbiin na barsiise irraa isaaniin barsiisaa waan rabbiin na laaffiseenis isaaniin salaachisu jedheetiin mana maree dhimmoota islaamummaa Oromiyaa dhaqnee achirraa xalayaa fudhannee gadi deemnee jechuudha. Achitti ijoollee achitti argaman nama 13 akkas gahan isaaniin achitti afaan salaataa qaayidaa fi
wantoota tokko tokko wantoota bu'uura ta'an arkaana islaamaa, arkaana imaanaa, sharxii salaataa, arkaana salaataa wantoota bu'uura akkas ta'an isaaniin achi dhaqee barsiisuun anarratti dirqama. Maaliif anatu dirqama ofirratti taasise. Maaliif environmentiin achi ulfaataa ta'ullee hawaasni achi keessa jiru hedduun isaa na beeka. Anilleen naannoon tun naannoo tamii naannoon tun naannoo ginda baratti jedhama lixa shawaa. Achitti ijoollee achitti argaman ani jalqaba dhaqeetiin Gutak. Asirra viidiyoon argaa jira. Kabajee barataa jiru barattoota. Imaamaas barnootaas achuma barsiisaa jirta. Oggaan laalu garuu haalli isaan keessa taa'anii itti barataa jiran iddoon hedduu mujjataa natti hin fakkaatu. Taaptaap godhaa isin inshallah. Viidiyoo ajaa'ibaa na bira jira. Natti kaanaa ergame. Mee haala barsiisuu kanarratti inshallah achumatti isinumaatu erga gartee waraqaa qaama majlisa irraa fudhattanii deetan booda imaama taatanii barnootaas achumaan itti dhaabdanii itti fuftanii. Ani immoo kan ijoollee sanii moo? Ati amma fakkeenyaaf qaama majlisa irraa illee waraqaa fudhattanii achi deetanii barnoota eegaltisa moo gara isaan salaachisuuti? Ani majlisni dhaqima naan jedhani malee waraqaan achi isaan irraa fudhadhee hin jiru yeroo saniitiif. Okay. As masjiidaan ani iddoon itti quraana qara'ee dhufe mucaan ganda keenyaa sun jechuudha. Mucaan inni mana majlisa Oromiyaa dhufe san. As koyyee faccee gaafa dhufu asumatti wal barre isaanu ani duraan maqaa isaan dhagaha malee isan beeku asuma Finfinneetti wal baran. Sun booda akkanatti jirra waan erganni jedheeti baay'ee anuu garaan na hammaate kan inni achitti isa baruu qabu ture asittiin isa argee sun booda isa waliin galeeyanii jechuudha. Bakka dhaloota kootti isa waliin hin deebi'e. Namni biraallee naannoo sun akka naqne haalli nageenyaa achi even ilaalcha hawaasaa naannoo saniillee xiqqoo ni ulfaata waan ta'eef uffatumallee uffadhee mudawwara uffadhee achuma keessa deddeemuun isaan waliin awareness yookiin ilaalchi namni kaan qabu xiqqoo jijjiiruu danda'a jedheen ani ofii koo dhaqee jechuudha. Sun booda ijoollee argitan san alif irraa kaaseetiin hamma rabbiin alaaffise isaaniin achitti qaraasisaan ture jechuudha. Okay. Amma haala baruu fi barsiisuu yeroo ammaan tanaa ijoollee san barsiisaa jirtan saa? Amma ani achi hin jiru. Okay. Gara Finfinnee dhufeetiin jira. Haalota jijjiiran tokko sirreessuudhaaf ani gara Finfinnee dhufee inshallah gaafa rabbi jedhe irraa nama achiin deebi'aa jedheetiin jira yoo rabbi jedhe. Hamma namni achi dhaqee isaan barsiisuu argamutti isaanuma biran turan jedheera inshallah yoo rabbi jedhe. Mi'a islaamummaa keessatti erga seentee hubattee amantii qabattee sadarkaa kana geesse amantii kaan gizee wal bira qabdee ilaaltu jireenya mi'a amantii islaamummaa kan akkamiin ibsita? Alhamdulillah gaaffii baay'ee gaarii na gaafattanii islaaminaa akkana jedhee jechaan ittiin ibsuun qabu alhamdulillah akkasuma yoon jedhe malee maaliif inner peace namaa namni arguu hin danda'u garuu fuula namaarraa reflect ni ta'anii ifa fuula namaarraa ni beeksi. Saniitiif nu keessa maaltu jira tokkichummaa rabbii isaa addunyaa kana guutuu uumee fi waan isaan keessatti argaman maraa uumeetu nu keessa jira. Saniitiifuu nagaa waa tokkollee namaa kennuu hin dandeenye qabna jechuudha. Alhamdulillah. Plus addunyaan kun immoo nuti akka barbaanne bakkatti itti jiraannu miti. Bakkatti waan carraaqannee dabarruudha. This world is prison for believers and a paradise for disbelievers, said the Prophet. May Allah's peace and a blessing be upon him. Addunyaan kun warreen hin amaniiniif yookiin immoo warreen ajaja rabbiin fudhataniif jannata, warreen koomaandii rabbii qabatanii rabbitti amananii deemaniif immoo mana hidhaati. Saniitiifuu as keessatti mana hidhaatti yeroo jedhamu waan lubbuun isaanii isaan feeten dalagan waanuma afaan isaaniitti dhufe naa isaanii jechuudha. Saniitiifuu alhamdulillah ala niimatil islaam. Allahu akbar. Ilma namaa gabbaruu mukaaf dhagaaf sagaduurraa rabbii gara tokkichummaa isaatti
isa waan hundumaa uume waan hundumaa danda'utti isa karaa kanatti na deebiseef alhamdulillah jechuu barbaadan. Akka gaafadhuu fi inshallah gaafii yeroo gartee amantaa kaan duraanii san keessa turte gaafii sittaati. Question markii khasitti taate uumte san Qur'aana irraa moo hadiisa irraa argatte moo bifa kamiin deebisaa isii san argatte tarna gaafadhu. Okay. Gaaffileen ani gaafachaa ture hunda isaatiif suuratul ikhlaasiitu naa deebise anaaf. Allahu akbar. Tole. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد. Say he is Allah one, Allah الصمد, the eternal refuge, the one who all creation depend upon. لم يلد ولم يولد, he neither begets nor begotten. ولم يكن له كفوا أحد, there is no equivalent to him. Kan isaaf wal qixxeen hiriyyaan isaaf hin malle hin jiru. Kun rabbii sanitti amanuudhaan. Allahu akbar. Kun anaaf deebiin gaafachaa ture hunduma isaatiif. Allahu akbar. Wantoota gaaffii natti ta'an hunda isaaniitiif deebiin koo kanadha anaaf. MashaAllah. Okay. Bakka iddoo barnootaa saniitti wal qabatee haalli amma itti barsiisaa jirtan sun yoo maal fakkaataa? Wanti achirratti isin barbaachisu yoo wanni ati achirratti gartee hawaasni akkasii hubatu barbaaddu yaadoo qabaata achirratti. Asumaan obboleen Islaamaa bakka hundayyuu jiraniif waan hin dabarsuu barbaadu yoo jiraate bulchiinsi magaalaa naannoo san jiranii asumaan dhaabbata Furqaan Quraan Association jedhamuun galatoomaa jechuun hin barbaada. Kitaabota naaf barbaachisan naaf kennanii barattoota achi jiraniif kitaabota ta'u naa kennanii. Kanaaf boodallee Quraanni bakka itti si barbaachisu yoo jiraate si deeggarra naan jedhanii jiranii. Rabbiin jazaa isaanii toltuun isaaniif haa deebisu karaadhuma miidiyaa hawaasaa kanaa isaanii wal baradhe. Inni itti aanu uummanni achi yookiin immoo hawaasni naannoo sanii nama lafa kenneetu jira. Nama amantii gara biraa hordofu, amantii kiristaanaa hordofu osoo hin taane komitee bataskaanaa ta'ee lafa kaaree 400 masjiida irratti ijaarradhaa jedhee gara biraarraa nuu kenne. Yoo isin asitti masjiida ijaartanii nama amantii gara biraa hordofuutu lafa kaaree 400 nuu kenne magaalaa keessa. Allahu akbar. Allahu akbar. Namichi san asitti masjiida ijaartanii yoo gadi dhaabdanii nama ijoollee keenya barsiisuun asitti nuu fiddan maatii koo namoota natti siqan namoota 40 waliin amantii keessan nan qabadhaa kan jedheeruutu jira. Naannoo sun irraa jechuudha. Kanaatiif illee achirratti illee nama masjiida nuu ijaaru arganneetiin jira alhamdulillah. Du'aa isaaniif godhaa isaaniif illee. Alhamdulillah. Takbir yaa jamaa. Saniitiifuu naannoo sun irratti hojjechuun hojii guddaatu nurraa eegama. Kana booda ergamaan dhufu hin jiru. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ergamaa isa xumuraa addunyaa guutuuf ergameeti. Kana booda sahaabonni yookiin immoo warreen jajjaboon duraan ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam waliin turan hin jirani. Abubakar hin jiru, Umar hin jiru, Usmaan ibnu Affaan hin jiru, Khalid ibnu Waliid hin jiru. Saniitiifuu har'a unutu jira jechuudha. Bakka daawaan hin geenye, bakka isliminnaan hin geenye, maalummaa islaamaa bakka hin geenye, kan hin geenye bakkoota jiran geessisuu kan qabu unuudha jechuudha. Naannoo sun irratti waan guddaa hojjechuun ispeeshaalii lixa shawaa guutummaa isaa wal qabate misconception yookiin immoo ilaalcha dogoggoraa amantii islaamaa ilaalchisee qaban jijjiiruun yookiin immoo dhugaa jirtu isaaniin barsiisuun nurraatii eegama. Inni jiru tokko bakka awwaalchaa mootummaan kenneeruutu jira. Bulchiinsi magaalaa bakka masjiidni amma ijaaramee jirutti. Bakki awwaalchaa kenname san makalaakaa lamatu irratti awwaalameetiin jira. Otoo ittiin ijaaramiin jira. Akkuma isiniin jedhe namni bakkatti awwaalamuuf irra yaaddaa uummanni naannoo sun jechuudha.
Ani الله gataan أكبر. jiraasaarraa eessattiin awwaalamaa kan jedhu irra yaaddaa namni. Saniitiifuu deeggarsa barbaachisu godhame bakka san irratti bakka awwaalchaa sun irratti ijaaruun kanatu barbaachisaa. Akka bilbiltan karaa danda'ameen immoo nagaafattanii maalirra geessee jirta akkamitti jirta akkanaan jettan barbaada. Obboleeyyan Islaamaa hundi keessan kanas jirtan ergaan kun kan isin dhaqqabuuf jiru hundi keessanuu jabaadhaa du'aayinaaf godhaan asumaan jedhaa jechuu barbaadeetiin. Kaniitiifuu achitti waan barbaachisu ani amma waan tokkoon barbaada. Innis maali? Ispiikara ittiin azaanni azaanamu kan jalqabaa jechuudha. Kan amma jiru hin hojjetu waan ta'eef azaanni guutummaa magaalaan bakka masjiidni amma dhaabbatee jiru kanaati guutuu magaalaa irratti dhagahamuu qabaan jedha. Saniitiifuu ispiikara ittiin azaanni azaanamu saniin barbaada. Saniin na barbaachisa. Kitaaba ijoolleen irratti qara'an nan qaba. Wantoota masjiidaaf barbaachisan tokko tokko illee ni jiranii. Deeggarsoonni barbaachisan muraasni ni jiranii. Inshaallah du'aayinuu godhaa hundi keessanuu bakka jirtan irraa nasrii rabbii dhiyoodha baay'ee. Dhugaan ni injifatan bakka kamittuu kan isliminnaan aanaan ani dhaladhe keessa gandan ani dhaladhe gahee bakki hafee jira jedhee yaadoon. Alhamdulillah. Ergaan ergamaan rabbii Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ittiin dhufan tawhidni bakka hin geenye qaba jedhee yaadoon. Alhamdulillah. Waa'ee naannoo suni even takbiirtaa qofan barbaadu tokko asirratti Allahu akbar naazaa sadaqatul jaariyaadha jedhe azaana rabbii itti nama yaamama ani